Hoqopheessiti. Yaa abdi koo irraa baasi, irraa baasi haa qabsa kana. Ni jita. Ni ija. Maal taate irraa baasi qabsa Hin baasu irraa. Qabsa baasi baannaan numaan ijaanis. Hin baasu irraa. Balloon akka malee keessa jira. Qamisa kana yaa abdi irraa baasa kaa maaliif irraa Hin baasu irraa. Miyyoo irraa hin baasu maa qalbiit na wareessite yaa bu'an miyyoo. Mee akkam goona, mee akkam nadhiisee biraa deemuun akkam garaan nama danda'a abdi. Haya egaa akkas taanaan eegatti wanni barbaadde kunoo bikka tana waliin ciiftan. Nin ciisa adi. Eh? Nin ciisa biraa. Taa'ee qoonqoo si jeetti. Qoonqoon isaa nan ciistu, anis bollumaa wajjin du'a. Asitti duuta. Asumatti hin du'a. Asitti hin duutu. Wallaahi asumatti hin du'a. Ati hin Asumatti hin du'a. duutu. Ati asitti duutu. Inni maaliif du'a? Maaliif hin du'u? Yoo duute illee mataa miti. Anaa wajjin duutu malee balloo wajjin duutu. Ballumaa wajjin. Balloo wajjin hin duutu. Anumaa wajjin duutu malee. Duutu. Biyyoon boo'innitti. Maaliin hin boonye irraa asuma. Hangaatu. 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 Biyyoo qaatu. Maaliin irraa Hin gaafatu. Hin gaafatu Na biyyoo. beektaa waan. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam nagaa fi kun har'aan tana akkuma beekamutti balloo abdiin dalagdee balloo biraan jira, balloon agarsiisee jira. Balloo rabbiin haa fayyisuu, mee du'aa'ii godhaa fi balloon haala hamaa keessa jira. Balloo harkaan qabachuun hin danda'amu, dhuguma rabbiititti. Kabajamtoota hordoftoota keenya, balloo hanqaan harkaan qabadheef jecha harki kiyya akka biraan hafee. Eenyu nama bitteeti? Yoomiin dubbadhu? Amma maaliin dubbadhu? Na fidii hin dubbadhu, afaan sagalee olin kaasu. Hin kaasne, hin dubbadhu, hin dubbadhu, hin dubbadhu. Kun lafti dibaa. Ammoo haa mee shamsa irraa baasi. Hogguma takka mee, hogguma takka irraa salaamtumaa mee addunyaa tanaaf akka loluu isaatiin jiru salaamtumaa godhu, hogguma takka irraa baasi. Akkamiin? Assalaamu alaikum bichaan. Assalaamu alaikum bichaan guyyaa irraa baasi. Irraa si baasa. Irraa baasa. Irraa baasa. Akkatti natti ijja kanaan deebitee maallaqni irraa baasa na jette. Maal fedhan? Wanni Maaliif barbaadani. na irraan baasne? Maallaqa duraan sifiin kana jaayidaan si godha ijaan na garsiisii naan jette jechuudha. Maallaqni yaa abdi, maallaqni lubbuu namaa irra caalu, maallaqa ni kafalla. Har'aas borus hin kenne maallaqa ni kafala. Maallaqaaf jecha isa kana akka waa ta'u godhini baasii irraa shamizaa haa ol jee uummata kana dubbisu. Yoo lubbuu isaatiin jiraate kabajjee maallaqni waan humna gara na guutu. Tamaam, siifin kafala. Maallaqa bira kutuu waan barbaadde siifin godha, tamaam. Hangatu. Katti baastee oliin sii kafala. Hangatu dhagee. Rabbumaa jee. Afaan namartee, afaan namartee jechuudha. Inni kun yoo kutees jechuudha. Oromoon nama miiliyoona meeqaa jiratu? Oromoon namni miliyoona meeqa maaliif faayidaa hin qabu? Duuba ati maaltu Ka faayidaa nuu qabu gisee ajjeestanii Oromoon nama miliyoona meeqaa jira jettan ka jiru ajjeessanii maal faayidaa nuu qabu? Maal faayidaa nuu qaba? Eeywa, maal Kun haa faayidaa kutu. nuu qaba? Kun haa kutu. Maaliif kuta? Ilmaan irraa nu hafan alhamdulillah. Sanyiin irraa nu hafan. Alhamdulillah, ilmaan isirraa nu hafe, inni illee mataan isaa yoo rabbi hin Kuni ajjeesne namichi akka kun jiru fadha. namichi kun bahu jechuun addunyaan tun faalamte jechuudha. Ati immoo waan harkite naa seeni. Eh? Waan harkite haasooyti gaastirik natti hin kaasu. Aboo dubbiidhaaf kamiyyoo. Maal jechuu Kan keeti? dubbii afaan akkaan hin beeku. Sinurraa abdi koo qamsa kana rabbumaa jecha irraa baasi, rabbumaa jee qamsuma kana irraa baasi hin kaas. Maal taate ati kana garaa Gurbaan jabaachuun maal kun faayidaa qaba? baatii meeqa gartaa Maal akkana qaaman garaa dhiqanne jabaachuun qaaman faayidaa dhiqanne dawaatti godhaa jira akkatti cincoo gartaami. Haa cinca'u aati, haa cinca'u. Birataa uladhu birataa uladhuuti haa boota qillifooytee asitti abdii kana godhee maqaa na balleessuu danda'a. Maal Hoggabbe jechuun? asii hoggabbe Hin ba'u. asii hoggabbe. Hin ba'u. Maaliif hin baane? Maaliif hin ba'u? Kottu qamsa irraa baasi sin jechuudha. Hamboo naan jettaa inumaa ammayyoo. Hoggabbe asitti. Yaa abdi koo irraa baasi, irraa baasi haa qamsa kana. Ni jita. Nin ijja, nin ijja, nan dha'in, nan dha'in, nin ijja. Ni jita. Nin Ni ijja. jita. Maal taate Ni jita. irraa baasi qamsa Hin baasu kaasa. irraa. Qamsa baasi baannaan numaan ijaanis. Hin baasu irraa. Hin deemu, ayyee deemu. Walitti walii galee hanga Asumatti balloo bira ijaan du'a malee hin nagarsiisiidha ba'u. malee qamisa irraa baatichi naa walii Qamsa irraa galee baasi, hoggu tokkaan dubbisa, hoggu tokkaan dubbisa, qamsa irraa baasi. akkam jechuudha jechuudha. Akkam jechuun, akkam jechuun? Arrumata dhufteetiin qamisa irraa baasi hoggutu kan dubbisan maal jechuudha. Ee kaa qamsa irraa baasi dubbiseetiin hin biraa deema, akkanatti akkanuma keetiin biraa deema hin Ammoo deemu. dhageessa yoo arraan tana waa hunda kan si yoo ta'e walii asitti deebitee isa ijaan hin gartu godhaa asii irraa jijjiira bakka tana sana. Bakka maaliif irraa jijjiirtu? Irraa Hin jijjiirtu jijjiira bakka. irraa jijjiira. Mana galchine gaa. Mana kam? Manaan hin jiru sun. Baay'ee mana ati jirtu galchine sun bala achi galchine bala jinni achi si Balaa galchine. maa achi galchite? Jinni maa Jinni achi si galchite. Balloo achi galchite. Bal Maal jette saabdii ati waan akkanaan duraa dhiisee fakkii balloo fakkii ballootiin jinni Yaa fidee abdi achi si haa. rabbumaa jee akkanan ta'ini taa'i. Hin baasu irraa. Sittiin dubbachuu jira bar. Amma yaada beeyti yaada beeyti maal tana Yaada akkana yaada beeyti namni haasa'aa. ikkitti yaada ba'u jira. Lama balloon duratti gatu amma akkam jedhamee jala ila. Haa jiru qabaa rabbii jee jiru qabaa mee. Mee qaamni isaa kun guutuun jiru qabaa rabbii jee. Huccuma isaa irraa qabee Obboleessaa hojii dhalattee mee. Huccuma isaa irraa qabee mee akkuma inni jiru mee la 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 garaan duratti qabatu irra jira harkaan fittu kana mooti la la mee keeru la haa jala Akkamii mee. akkana nama goota? Akkamii akkana nama goota? Kunoo harki balloo asiis akkana kunoo ta'ee jira ni beektan harka balloo kan duraan gartee deemee zaalamticha kun wanni dalagu jechuudha. Miyyoo tanaatu jechuun kunoo qabee bikka tana na fidee isiin na horsitee jechuudha. An takkaa uumaa namaa takkaatiin nama agarre jechuudha. Dhalaan ani gartee dhalaa dhabeetiin jechuudha. Addunyaarra dhalaa isii qofti hin jirtu garuu mootu waan Ajaa'ibaatii na goote hin beekne qalbii akkana odii koo qabee bikka fide jechuudha. Dhiiraa miti jechuudha. Ilmi baa fedhee fidee irraa bikka tana balloo waan itti jiru hin Abdi garsiisu. rabbii ta'e balloon akka Sagalee akkana jira ta'e- osoo balloon akkana jiru akkamittiin dikoo deemnaan Sagalee ta'e qabadhu. Maaliin sagalee qabadde isa kootu irraa baasi qamsa kana. Afaan dubbachuu itti amma kan ilaalte jimaala ta'e wayyaa. Ijaan akkana laalee maal faayidaa naa qaban arkitu akka inni keessa jiru balloon alaamaa keessa jira. Tuu Maaliif du'a? duba laale kan madda laaltee tamma bakka waliin Laalee balloo wayii akka dur jira balloo akka malee gootee jirta abdi rabbii ta'e maaliif akkana godhuun barbaachisa? Gurbaan eega dawaa tana fudhachuu eegale nyaataas hin nyaatu garaa nuu yaasuu malee faayidaa dhabee jira garaa tana ilaalee balloo kam jiru ijaalaan maali. Balloon harkutti hin jira bara. Duuba Harkutti hin jira inni akkamiin garaa na si nyaatee jiraatu akkana na godhu jiru maali? Akkamiin duba akkamiin sirraa ta'an Ati akkamitti obboleessaa hojii dhalattee waan akkana namarra Haabtee bikka tana fidde. Ati obboleessa dhiiraatii wajjin dhalanne? Keefi waan akkanaa namarra daleeytaati. Akkamii? Akkamitti waan Inumaa akkanaa namarra ta'e daleeyta? boo'uuf deemta inumaati. Maaliif hin booyne? Eh? Maaliif hin booyne? Inumaa balloo boochaati. Akkana nama gooteetiin Ati bakka nama du'ee kun boonye bara ati arra balloo na boochaati. Ee nin booye. Eh? Nin booye. Haala hamaa keessa jira balloon. Haa du'u. Balloon haala hamaa keessa jira. Eh? Rakkina guddaarra jira balloon Eh? wallaahi. Uma ajaa'ibaati. Baasi immaa abdi qamsa kanarraa. Hogguma Qamsa takka baasi. natti haa dubbatu. Ee hogguma takka. Qamisuma kanarraa baasi hogguma takka natti Yaa haa biyyoo dubbatu. garaa nan balleessin imma buuftee jetteen. Yaa qamisuma kanarraa baasi hogguma takka naa dubbisu mee. Aboo kana sirricha silaa isa wallahi hakaan Bakka adiis yaa lukkaasee sirra keessa darbaa. baabdi. Aboo duuba. Balloo balloo. Biyyo hin booyin Ati akkami akkana hin nama booyin goota abdi? hin Abdi booyin. akkami akkana nama goota? Hin booyin. Akkuma ati akkami Akkami akkana goota? nama goota? Inni Akkami kun goota? ilma dhiiraatii mi? Akkami goota? Obboleessaa hojii dhalattee akkami waan akkana Akkami nama goota? goota? Irraan baasi. Kun walaa qamisa akkana kun jalaa ilaa jalaa balloon kun haala balloon kana jalaa ilaa garaa ture jira. Garaan irra hin jiru nin harkaa himi kun balloon akka malee keessa jira. Qamisa kana yaa abdi irraa baasa kaa maaliif irraan Hin baasa? baasu irraa. Biyyoo irraa hin baasu maal qalbiis na wareessite yaa bu'an biyyoo. Dhuma mee akkam goona mee akkam nadhiisee biraa deemuun akkami garaan nama danda'a abdi? Hayaa gaa akkas taanaa eegatte wanni barbaadde kunoo bakka tana waliin ciiftan. Nin ciisa adi. Eh? Nin ciisa biraa. Taa'ee qoonqoo si jeetti. Qoonqoon isaa na ajjeestu anis bollumaa wajjin du'a. Asitti duuta. Asumatti hin du'a. Asitti hin duutu mas godhee. Wallahi asumatti hin du'a. Ati hin Asumatti hin duutu. du'a. Ati Maaliif asitti hin duutu. duune? Inni maaliif du'a? Maaliif hin duune? Yoo duute illee mataa miti. Anaa wajjin duutu malee balloo wajjin duutu ati. Ballumaa wajjin du'a. Balloo wajjin Maaliif hin duutu anumaa wajjin duutu malee ati. Duutu. Biyyoon boo'innitti. Maaliin hin boonye amina irraa osmeen? Hangaatu. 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 Biyyoo qabbadoo harkisuu maal ta'e? Maaliin nuti amina irraa Hin gaafatu. osmeen maqaa ayyan hin deeni. Hin gaafatu Na yoo. beektaa waa'ee kiyyaa maqaa gaafatu. kiyyaa hin yaamin. Hin gaafatu. Maaliin qaanfadhaa? Ati Abboota onnee qaanfattu. lubbuu seenuu deemti dhiyoo komansi godhe aboo. Hobshaa Ati teeti kun qaanfattu inni kun dhugumeen irraa achi deemin. Wanni ni bal. Maal jechuuti miskiinticha maaliif akkana gootaan? Maaliif akkana qabdee akkana godhuun sirraa barbaachisa? Yaa boo ati dhageessa nama darajaa qabu nama kabajaa qabu nama ulfina qabu. Inni illee na caala kabajaaf darajaa ulfina qaba. Tamaam na caala. Kanaafiin bikka sana fidee arra guyyaa waa xiqqoo kan si garsiise. Naafillee kabajaa gootee siifillee kabajaa godhee waliin jiran irra wayyaa na fakkaata. Kabajaa naa dhabdee jirta. Kabajaa sin dhabne. Silaa kabajaa namaa Kabajaa bika guddaa. Shamizee giseen irraa baasii inni kun ol ka'ee ogguma takka haana dubbisuu waanuma akkamaa haaluma inni irra jiru isarraa hin gaafadhee irraa hubadhe giseen sin jiru maaliif na ditta maaliif na ditta. Akkamirraa hubattame? Yoon inni irraa hin hubanne akkami namni kun du'uu qabaa dirqama. Dirqama bara kiyoonni turii galee dhufne akkanaa mi gaatu. Akkami walii galee. Maal hortan keessa dhaabdee aboo? Laa dirqama bas bal'oon haa du'u. Duuba akkaan silaa Haa ammaa du'u. asitti kan ta'e iyyuu kana beeke. Haa du'u. Isa kan si hungarsiisu godhan. Maaliif hin iyyine? Eh? Obboleessa dhiiraa wajjin daladdee barboo maal taateeti? Duuba maal? Hiriyyee kan ta'amiyyoo. Wayyaa rabbii kiyya. Aboon obbo dhiyoo akkumaan si godha yaabban fedhe. Akkumaan sirraa ta'u duban. Beekamaan sirraa Waan ta'u. narraa taataa min irrumaa us maqaa kiyya Kayis gabbee. Kayis gabbee laa. Kayis gabbee. Wallaahi hin ba'u wallaahi hin ba'u. Hin iyyin, Narraa kayis gabbee. deemi hin ba'u Kayis wallaahi gabbee. asumatti hin ba'u bal'oo. Kayis gabbee miyyoo. Hin ba'u hin ba'u. Hin ba'u. Maal hin ba'e hin ba'u. Maal waliin baane maal? Maal jechuun irraa baasi qamisa kanaa na hojii haasoo xiqqisho na hojii haasoo maallaqa kee danqaan si fiduu dhuga fuudhu hin deemu. Tasgabbaayiiti. Tasgabbaayi na wajjin dubbadhu. Tasgabbaayi Maalis dubbadhu. tasgabbaa akkana keessa osoo inni jiruutis si hojii haasaan. Akkamiin? Naaf yaa taasoo isaa hojii qabna. Miskiina rabbi akkana gootee isaa haasoo hojii Mee qabna. akkaataa natti dubbataa jirtu guyyaa meeqa? Akkana hangaatu. Akkamitti si dubbachaa jiran? Ijumaan nagarsiise mara takka ijumaan laal qaamumaallee taasisu nagarsiisee arra qaama matii qabee bakka inni jiru bira ol si naqe. Arra immoo deebiteeti asii biraa gadi hin ba'u maaliyyoodha. Karoorummaan dilli kun Birumatti hin du'a arra. hin duutu biratti kan gabbee. Birumatti hin du'a. Kan gabbee Hin ba'u godhu. Akkam jechuudha amma sun. Akkam jechuun akkam jechuun. Akkam si haa ta'u inni kun amma. Balloon akkam maana haa ta'a akkanumatti hin bira wajji du'a yookaan qamsa kana irraa baastee haana dubbise oguu na dubbise waa'ee meeshaa bas haanatti dubbatu. Bar qamisa yoo naati ol baase hudduun ta'a malee antanii qaama keessatti isa godhe lilmee afaanitti isa obaasaa jiru ta gara nyaataa jiru ta lafee keessa deemaa jirtutu irra guddoo bar balloon bar amma nama faayidaa naa qabaa nuu qabaa jettee numan addatiin mata galee jechuudha. Maaliif faayidaa nu dhaba? Eh? Maaliif Ani faayidaa immoo nu mataa kiyyaaf abdii isarraa mureetiin jiran. Abdii waan akkanaa dhiisi. Abdii waan akkanaa dhiisi. Keefin dhiisaa garuu. Keefin dhiisaa maal jechuudha miskiina rabbiitiin maaliif akka taphachuun si barbaachisaati? Bartarii sitti himutti ittiin jedhama. Amma laal dhagee. Mee waan kan nuti gubbaa teenyee akkana mataa isa horeersinu kana nu dhagee natti illee ol jee dubbachuutti hin jiru ni argita. Namni akkami akkana ol godha? Namni kun maaliif akkana ol godhuun Arra barbaachisa? qofa na baafatee qofatte jechuudha. An duratti waraana wajjin nama kiyya fudhee deeme jechuudha. Arra immoo ati kun bikka nama meeqaatiin si kaayee jechuudha. Si qabadhee jechuudha. Bikka sana deemee bikka sana si fide jechuudha. Yoo qaalii kiyya gooteetti waan an siin jee fudhattee akkaataa irratti waliin deemnu na wajji deemte irra hojjette. Qaalii kee takka hin fudhadhu. ani. Leeshi fudhanneeti. Hin fudhadhu. hin Anuu fudhadhu. qaalii kiyya fudheetiin bartu gaarii na urteetiin bara dirqama nama sana Hin fide. fudhadhu qaalii ta'e. Qaalii ta'e yoon akkaan fudhadhu feete shamiza kanarraa baasi. Eegaa ati na dhufte bara takkaa Shamiza gachiisee kanarraa rafnee biyyo. jijjiiree abdii an harki Mukara keessa lafa qotu jirta. kiyya harka likkiirraa na ba'ee jira laal akkana na laal laal na hiitee jira. Reefu hin qabatanii hin siin jenne. Harka kiyya na hiitee jira laal. Abusi oowwee wayyaa rabbii kiyyee. Harki na hiitee na ooguu jira na balbalu jira harki dhageessee. Reefu harkaan hin qabatanii siin jee bara. Duba harkaan hin qabatini ana Achitti yoo kusitti maaliif bageessa. yoo qabaddu akkanatti qamisa irraa baasuuf hin qabaddeemi? Duuba kamiin mee akkamiin ta'u duubaan. Mee akkamiin ta'a anis dafii du'aan godhan harki kiyya narraa muramu jira. Dhugaa rabbiitiin sitti hima. Hatta harki keetii rakkoon qabu. Asii gabbaatee bikka teessuma sanitti shanan dawaan asii godha. Rakkoon qabu. Isaa sayyee Amma qamisa irraa baasee amma booda. inni na daran balbalee akkana akka kaanqa kanan Ha qabadde balbaluu miti miilli isaa kuni tortoree irra citu jira. Laal moo qabi. Bakka harkutti hin jiraame kunoo. Eh? Harkutti hin jiraame. Akkam jira gartaami? Harkee ni Gartaami? narga. Ni narga. Osoo immoo almaan achi deemtee jara haa tokko faa gartee warra isa dura hidhaa jiru jechuudha. Amma jara biraatillee akkasuma godhaa jirta abdi. Maaliif akka kun si barbaachisa? Dubbiti nama asirratti madii. Ati immoo bal'oo Maaliif ati malee. cabja? Uumama bal'oo malee akka waa'ee Haa nama biraan bal'oo haa dubbatin. miti nama biraan dubbadhu mee ta bal'oo tana bal'oo baasee haa. Bal'oo kootiin baasisa. Isa duba qamisuma kanarraa baasi kaa. Qamisa irraa hin baasaa akkam gootamee qamisa irraa baase. Yoo irraa baasee baatu yoo mudhii ol jee taa'uu danda'e malee wanni mudhii gadi hin irra laamshee jira faayidaa qabu gurbaan. Mudhii gadi hin fadhu alaamshoo fadhu adisu ol keessi naan deemin hayyee asumatti hin xiqishuma gaafuma takkaaf lama irraa fudhadha qamisa kanarraa baasi. Aboo abruma akkanaa wallaalee Maali aboo. qamisuma irraa Duuba baasi? abruma akkanaa tanii gartee si wajji haasoo bakka wallaalee. Maal jechuun amrii Bakka kana ati fidi. ofiifuu amrii Ati na jechuun geessi. wallaaleetiin Achi na geessi. Hettee waliin qabee bakka si fide. Waadaan sii galee baran nama Guyyaa waan duraa sii immoo ati qaawumaa illee taatu ijuma takka harkaan jettee jechuudha. Ammoo qaawaa Dhaggeeffadhu beeksisa meetii amma akkas hin jenne. Maal jette mee? Waada sii galeetiin baran. Hmm. Maallaqaas inshaallaa hangaan maallaqa sii fidu hamballoo ijumaan na agarsiisi malee akka biraa waan takka hin barbaachisu hin jechaatiin jira. Hayyee. Isaa amma immoo afaanumaan oguma takka ana wajjin dubbatee takkumaa lama hojjaaseetumaan san booda inshaallaa nin deema dhugaa maallaqa kee akkasittiin qabee siif fixa akka fidan goonee maallaqa kee gizee sii dhufe baasna isa. Maallaqa dhugaan quba qabda moo maallaqni kun si itti kanne moo an waan minaan mintee kijibaa tan Minaan minteedhaan miti dhaggeeffadhu faca'aan irra dawwaleeti Bara gaafa. ammaan si amanuu dadhabeetiin jira. Maanaa minuu dadhabe. Maaliitiin si amanuu dadhabe? Hmm. Bikka tana na fiddeetiin maan tana ijumaan na agarsiise haa bakka maarreen ta'u na fidde jechuudha. Amma immoo as finnaan dawwaqteeti inumaa naaf boo'u jirta bikka sanatti jechuudha. Maaliin hin boonye miskiina rabbii akka godhaa jirtu if laali kaati. Kun miskiina rabbiiti kun namichi Miskiina rabbiiti qorichisaati kana qorichisaati. Dhufee immoo maal akkana akkana bira biratti akkana quba qabaatii maal sun haa dhufu jechuu yoo taate waan san akki irratti. Galleeti naaf feeti itti dawwallee Eh? akka maallaqa san fiddu godha isa immoo qamisa irraa baasiiti akka akkuma wayyaa'ee bichaadhaan oguma takka hojjaasee deemna. Ani gaa amma kana kana beekuti. Yaa qamisuma kana mataa irraa gartee baasi kaa. mataa na nyaatin ammaan. Ani Maaliin dubbii mataas kana nyaadhaa? mataa na nyaatin amma. Maaliin mataas nyaadhaa abdii rabbii jeekoo qamisa irraa baasi. Yookiin bal eh Qamisuma kana irraa baasi. qamisa irraa hin baasu. Leesh irraa Irraa hin baasu qamisa. Maaliif irraa Hin baasu qamisa irraa. Baasi kaa. Abada irraa hin baasu qamisa. Eh hin baasu Maal qamisa kana irraa. godhatta? Hin baasu irraa. Eh yoo feete wallahi waliin si laal. Cufee as biraa deeman. Cufinatti. Eh. Bakka cufinatti. Akka jettee iyyuu deemtati. Afaan bantee. Nin Siin beekameen. bane nin bane Eh. cufinatti. Akkuma sana baqa isaanitti iyyuu deemtati. Bana- Kophee kophee Nin bana- kophee. nin bana.